Qaadiin Abii Bakr al-Baqillaanii kun ulamaa'ota Islaamaatirraahi ture. Hijiraarraa jaarraa 4ffaatti. Zamana Abbaasiyyaatii fi Zamana Dawlaa Buhayyuuyyaa jedhamtutti. Tan Iraaq irraa harka guddaa bulchitu yeroo sanitti. Yeroo isaa hedduu kan fixe Qaadiin Abii Bakr al-Baqillaaniin barnoota ilmii hedduu barachuu fi kitaabban hedduu barreessuu irratti. Firqaa Mu'tazilaa fi firqaa jalliftuu hedduu waliin falmii hedduu godhaa ture. Dubbiillee isaan fahamsiisuu fi akka ragaan isaan qabatanii deemanis laafaa ta'e isaaniif ibsuu danda'ee jira. Hoggaa mootichi Dawlaa Buhayyuuyyaa beekumsa isaatii fi hayyummaa isaa dhagahu gara biyya Room isa erge hojii guddootakkaaf tan siyaasaa biyya alaatiin walqabattu Dawlaa isaati. Mootichi wanni si ergeef akka ati mootummaa Room wajjin walii galtee gootu qofaaf immoo waan biraatu jira yaa kabajamoo Imaamul Qaadii. Maaltu akka ati waan biraa yaaddu si godhe? Kabajamootti gaafatama bahara. Waan ati yaa Qaadii nama kabajaa qabu taateef ati ulamaa'ii muslimoota irraayi. Kanaafuu imallee keekuun kaayyoo guddoo qabaachuun oolu jeeti. Rabni ta'ee dhugaa dubbatta yaa mooticha bahara. Mootichi Room falmii waa'ee diinii walqabattu jaalata. Nutis asirraa hiree argan aqidaa muslimtootaa isaaniif ibsuuf aqidaa nasaaraa Ruumiin adda baafne. Rabbiin si haa qunnamsiisu yaa Qaadii muslimtootaa. Niin dhageehee wali urjii lakkaa'u gajaan imalli ta'e tun imala akkaan toltu taati. Atillee immoo yaa mooticha bahara jecha akka ummata kufaa kanaa jetta urjii lakkaa'uun islaamummaa keessatti humaa keessan jiru waan fuuldura tahullee rabbii malee nam tokkolleen hin beeku. Yookiin nama inni fadhe ergamtoota isaarra sanuu fadhii isaatiin. Beekii yaa obboleessaqi toltuu fi hamtuunis qadara rabbiitiin urjiileedhaaf bakka tanatti hanga firii xaafii takkallee dandeettiin hin jirtuuf. Rabbiif galanni haago. Yeroo Qaadiin Abii Bakr al-Baqillaanii kun masaraa mooticha Room gahee mootichaan wal qunnamuuf qophaa'u dubbiin ajaa'iba isa mudate. Dhiifama yaa Qaadii muslimtootaa, ati gara mooticha keenyaa seenuu hin dandeessu imaamaa kanaan hanga baafatutti. Huccuu tanaas hanqa jijjiiratutti ammaas kopheete baafachuu qabda. Laki wallaahi ani waan kana hin dalagu. Mooticha keessan irrattis hin seenu akkuman jiru kanatti malee huccuutii jabuutuu waliin. Yookiin ergaa tana fuudhii dubbisaa deebisaa gama kiyyaa erga akkan qabadhee deebi'u. Ammoo maaltu si dhoorka? Tun waan nuti itti beekamnu. Ati maaliif lubbuu ta'eef ilaalta akka nama addaa tokkotti? Dhaga yaa dubbi himaa mootii. Ani gurbaa beektoota muslimtoota irraate. Rabbiinis islaamummaan nu ol fuudhe nabiyyi keenyaanis nu injifachiise nagaaf raahman irratti haa jiraatu. Ammas haala mootota irraayi yeroo ergaa isaanii ergan gara mootii biraa sadarkaa isaanii ol fuudhuun qabeenya isaanii gad hin buusan. Yoo fedhe ergamaan warra beekumsaatis haa ta'u yoon akkan ani isarratti seenu barbaade akkuman mootii muslimootaa irratti ol seenuttiin ol seena. Yoo san isa jibbisiise barreeffama keenya kana haa dubbisu. Eegas deebisaa haa ergu gama saahiba keenyaattis nu haa deebisu isaan wal qunnamuuf nuti haajaan qabnu. Mootichi hoggaa beeku deebisaa isaa akkuma inni fedhetti akka seenu ajaje bakka guddoo Abii Bakr al-Baqillaaniin qabus hubate bal'ina beekumsa isaa dandeettii deebisaasaa hayyummaa jabduu qabaachuu inni duree muslimtootaa tahu akka inni nama guddaa ta'e isaan keessatti hubate. Dubbannee ture akka Qaadiin Abii Bakr al-Baqillaaniin ziyaaraa mooticha Room irra ture. Ammas akka inni mooticha irra seenuu dide imaamaa isaatii fi huccuu isaatii fi kophee isaatiin malee. Mootichis yaada isaa sanirraa gad bu'ee dirqamamuu isaa beeke. Qaadiin isaa wal qunnamuuf kophee isaa baasuu dide manaama tahu isaaf gaggodhachuun kabajaaf hogga ol seenu. Isatti maluu barbaade hulaa gabaabsuun akka inni gaggodhatee seenuun dirqamamu yeroo isarratti ol seenu isaaf sujuuduuf. Qaadichi hoggaa kana arku itti yaadee sanbooda duyda isaa gara galchee hulaa ol seene duyda duubaan deema. Mootichis fatinummaa isaa tana ajaa'ibsiifate qalbii isaa keessattis buute kabajaan guddoo. Seeni dubbi himaa mootii. Mootichi akka ati nagayaan jirtu si hubachuu fada. Yooniif ati imaltuu teetirraa hara baafatte. Ammaasis afeerraa qeebaltiirraa dubbii wahii jira ta'u waa'ee aqiidarra mootichi si waliin wal mari'achuu barbaadu. Ofuma isaatiif adsaniif qophiidhaa yaa Qaadii muslimtootaa. Fadhii rabbiitii fi inni naa waliin jiraachuun waanuma gaafattan cufa deebii isaa asitti argattan yaa dubbi himaa mootii. Mootichatti himi akkaan ani dhufu yeroo itti walii galleessanitti. Naaf himi yaa Qaadii muslimtootaa, maal jettan dubbii isaa ilma Maryam keessatti nagaheen itti haara qabu? Rabbiiti jecha isaati, gabricha isaati, ergaa isaati,
akkuma fakkaata aadan biyya irraa isa uume eegasii tahe jeeni sambootate. Yaa muslimticha, samas gabrisi jettani? Akkas jennee isatti illee ama. Inni ilma rabbiitin jettani? Rabbiitin maqanfadha. Rabbiin ilma hin godhan isaa waliinis rabbiin biraa hin taane. Hayyee taate, sa gabrichi ni uuma, ni ajjeesa, ni kaasa, dhukkuba barasii fi ballaallee ni fayyisa. San hin danda'u, sana hundinuu dalagaa rabbii ol taheerraayi. Ammoo kitaaba keessan quraana keessatti dubbatamee jira. Masiihana hunda dalagee uumee du'aas jiraachise, ballaa fi barasillee fayyisee jaa. San booda ati dhuftee san hunda gantee jetta. Masihi gabricha, gabricha ta'e haa uumuu ni jira. Gabricha ta'e haa du'aa jiraachisu jira. Gabricha ta'e ballaa fi barasillee fayyisu jira. Lakki, wanni rabbiin kitaaba isaa keessan nuuf himu, masiihni nagaa fi rahman irratti haa jiraatu. San hunda ka hojjete akka fedhii rabbiitiin ta'e, horofarraa simbirroo uumee eegasii lubbuu itti afuufee fedhii rabbiitiin. Du'aas jiraachise fedhii isaa qofaan, barasii fi ballallee fayyise fedhii rabbii isaa tokkichaan, kan shariika tokkollee hin qabne haala ta'een. Barasii fi ballallee fayyisuu dandahee ofiin dandeettii isaatiin silaa jechuun nuuf laaffata. Musaanis bahara baqeessee harka isaatis adii godhee barasiin maletti baase ofuma biraa. Silaammas nuuf laaffata jechuun cuftummaan mu'ujjizaa anbiyootaa dandeettuma isaaniitti irraa'e fedhii rabbiitiin maletti. Hoggaan sun isaan irratti hin danda'amin, masih irrattis hin danda'amu. Hirkisuun mu'ujjizaan harka isaarratti mul'attes gara isaa. Mu'ujjizaan masiihis akkuma tan anbiyoota biroo hundaati. Cuftummaanuu fedhuma rabbiitiin hobaa isatti. Hoggaa mootichi Roomii fi warri isaa wajjin jiru mufatan walmarii qaadii muslimootaa Abiibakir al-Baqillaanii kanaa wajjin godhanirraa isas mufachiisanii irraa kafalachuu barbaadan. Jaartii Nabii keenyaa sallallahu alayhi wa sallam hamtuun dubbatan deebisaan qaadichaa maal ture? Akkamit deebise? Dhiyaadhu yaa qaadii muslimtoota, kan duraa turtu hin seene yeroo xiqqoo takkaillee yeroo itti wal baallanirraa maaltu sirsise? Ballabni keenya salaata sirii boodan turre akka walii galletti yaa mooticha jiru akkuma salaata fixadeen hin dhufe. Ani hin yaadne takka nam tokkollee ni wal qunnama jee kan baallama kiyya dura baallama biraa dursu. Yaa mootii biyya rum salaanni nu biratti muumintoota irratti tayyeroo beekamtuu taatudha. Jecha rabbiitti guddaadha zaana keessatti kan si yaadachiisu nu biratti inni qulqullaa'ee ol ta'e waa hundarra guddaadha. Siif gaayaa qaadii muslimtoota kana ol haasawa dheeressuun barbaadu. Qeesii kana bira gaafit jira kan ati deebiftuuf. Dhiyaadhu gaafitee gaafadhu yaa qeesicha. Natti himi yaa qaadii, waan jaartiin nabii keessanii dhaleete, waan isiin taate, waan isiin darbatamteen badiisanirraa. Yeroo munaafiqtoonni dadhaban kafalachuu Muhammad irraa nagaa fi rahmaan irratti haa jiraatu, isa diruu barbaadan isa duuba san booda dubbatan haqa jaartii isaarraa waan dubbatan. Isaa wajjinis shakkii keessa gale, warri isa wajjin shakkii keessa gale osoo hin beekin. Rabbiinis isii qulqulleesse samii torban gubbaa isaaniifis ibsi guddina dubbii isaanii. Munaafiqtootas rabbiin qullaa isaan dhaabee isaan qaanyisse. Namni kitaaba keessan dhugoomsu quraana oduu tanas ni dhugoomsa. Nuti ammoo ragaa ifa bahatee feena kan quraana irraa fagaate osoo haa amanutee quraanatti silaa yeroo mudura irraa falmiintu nu jidduu hin deemtu. Dhagaa kana hin beektu ati ani osoo beekaa muslimtootaa hin ta'in. Qaadii akkaan ture anis qaadiidha. Qoottu sin barsiisa seera ziqee si fayyada taha guyyaa tokko. Seerri akka jiru ragaan nama himata irratti barbaadamti. Saniifuu siittu himata bane atiittu ragaa fiduu qaba. Anaa miti. Ani na bira ragaan hin jiru. Homaan takkii keessan irratti ta'e. Hawwanni siif himu jiru jecha gariin keessan jeen irra siif deebi'e. Hayyee dhagee dubbiin si fida. Yahudaan waan Mariyam hin jette san isiin hin jenne. Eega isaa qabattee dhufte gariin isaanii hin jenne baasaan dhufte hin beektu gariin isaanii hanga amma maqa balleessa guddaa kana akka oofan. Ammallee dubbiidhaan ofurraa hin dhaabbanne hanga arraa. Tole isaan dubartii lamaatan seenaa keessa jirtu dubartii Neerumin isiin Mariyam sanumaa wajjiin ilmoo dhalte dubartii Heerumte isiin Aayishaa sanii waliin tan ilmoon dhalin yoon fi sammuunillee xiinxallee fudhachuun kanuma duraatiif irra nuuf laaffata. Rabbiif galanni haa ga'u isaan lamaanuu samirraa qulqulleeffamanii faarfamanii jiran. Sanirraan ammoo isin isii heerumtee ilmoo hin dhalin badiitti murtan. Nuti ammoo tan osoo hin heerumin ilmoo dhaltee qulqulleessine. Yaa qeesicha, ati gaafii kanaaf deebii qabdaa?
Dugatti inni dugaan jirtu yeroo wal falmii dhumatte boru falmii biraatu itti fufte wal falmiin jidduu qaadii Abii Bakr al-Baqillaanii fi jidduu mooticha Room jidduu walii galtee muslimootaatii fi Room guyyaa hedduu isaan tursiifte. Mariin gariin wal falmiin takka diin ofiirraa deebisuu fi shakkii ofiirraa fageessuurraan isaan dabarsite. Gara wal wareeranii wal mufachiisuutti kan namni tokkolleen dhufuu isaa hin yaadin. Jidduu tiyaa fi jidduu teetti yaa qaadii muslimtootaa jecha kan falmii dabre keessa dubbatte onnee tiyya keessa seene ammoo deebisaa isaaf hin arganne ammallee si qajibsiisuu hin dandeenye ammoo hanga ammaa waan takka onnee tiyya keessa deemurraan deebine islaamummaarraa kaynan hin hubatin. Maalinni yaa dubbii maamootii adda baase. Muslimtoonni gosummaan deddeemtan isin gosummaan deddeemtan lubbuu teessaniif halaal godhatanii yahudaa fuudhu yookaan nasaaraa fuudhu nama isin malee jiruuf ammoo hin hayyamtan dubartiilee teessan fuudhu. Nuti yahudaa ni fuuna waan muusatti amanneef nasaaras ni fuuna waan isatti amanneef isin hoggaa nabi muhammaditti amantan nutis dubarran keenya isin fuusifna. Yaa rabbii kiyya waanuma hundaafuu deebisaa hin dhabduusaa. Arraan tana naattu isin gaafata yaa dubbii himaa mootii isin ammoo deebisuutu isin irra jiraata. Akkan hubadhetti yaa mooticha Rum isin kan jettan waldiin walitti tokkoome sun akkamitti ta'e naaf ibsuu dandeessaa? Dubbiin laaftuudha. Rabbii nu biratti ta'e kan bifti isaa bifa rabbummaa qabdu kan abbatti fakkaatte ammoo walte kan suuraa nama fakkaattu qabu kan masiihitti fakkaatee dhufe ilmatti. Ammoo maaliif maaltu dirqe akka rabbiin bifaan bakka lamatti akka qoodamu yookiin bakka sadiitti itti dabaluudhaan hafuura qulqulluu akka isin yaadanitti? Dubbiin barbaadamteef bu'insa rabbiitiif bifa namaatti eegasii fannifame. Nama qulqulleessuuf dilii isaanirraa san wanni nu biratti beekamu aqidaa qulqulluun. Tole gaafiin tiyya an masiih ni beekaa akka fannifamu akka isin jettanitti fannifame wanni isatti dalagames itti dalagame. Moo kan beeku hin turre? Yoo fadani beeka akka fannifamu yookaan hin beeku naan galleeni hin beekne barbaachisummaa gaafii teetanaa. Wanni barbaadeef inni yoo hin beekin waan yahudaan isatti feete waan isaaf jecha karoorfatte rabbi tahuun isaa ni shaarama. Ammas ilma rabbi tahuun isaa bakki tahuu rabbummaa isaa qulqulleessu ta'u waan fuulduraa hin murteessitu. Ammoo yoo waan fuulduraa beekee osuma arguu dubbii tana itti seene inni hayyuu miti. Hayyummaan nama dhorkiti akka gama balaa hin seenne akkamitti rabbii tahaa akka isin jettanitti azzabamee fannifamuu? Laa ilaaha illallah. Maal jettan yaa dubbii himaa mootii? Homaan jenne ani ragma muslimtichi kun fidatu kanaan ajaa'ibu jira amantii keenya keessatti nufattanee bar. Beeynee jirra akka qaadiin Abii Bakr al-Baqillaaniin deeme gama biyya Room biyya isaatirraa ergamaa tahee hojii siyaasaa biyyaatiin walqabattuuf mootummaa isaatiif. Mootiin Roomis carraa kana fayyadamee isaa fi Imaam Abii Bakr al-Baqillaanii waliin falmiin hedduun deemte. Warri barreessu gariin akkana ja'an rabbiin diin isaa ittiin ol godhee mul'ise diin cufarratti. Ammoo falmiin tun booddeen isii hoggaa mootichi fedhu isa kabajuu qaadii Abii Bakr al-Baqillaanii deeminsa isaatiin dura dachii Roomirraa isa yaame ayyaana nasaaraatirratti guyyaa san isa gahe ayyaana san keessatti mul'achuun. Baga nagaan dhufte yaa imaama guddaa qaadii muslimtootaa. Anis kunoo dhufe yaa misaqee awwaadha yaa mooticha biyya Ruum guyyaa ayyaana keessanii keessatti. Arraan tana keessummaa akkaan jabduutiin wal si barsiisa kan gosa hundarraa kophaa tahe akkaan beekumsa qabu kan bakka guddaa qabu baxaraq nurratti seensisa. Abeeka kana kunoo baxaraq guddaan abbaan diinii fi itti gaafatamaan. Baga nagaan dhufte yaa baxaraq guddaa akkam jirtaati akkam ilmaan keetii fi warri qe'oo. Maal jettee yaa abboo? Sin gaafachuu jira yaa kabajamoo baxaraq guddaa akkam jirtaati akkam ilmaan keetii fi warri qe'oo. Maraachuun ol to'ate hoggaas.
maaltu si muufachiise haasawa kiyyarra? Yaa ati, hin beektu akka nuti ummata kana ijaartiif ilmaanirraa dhorkinu. Yaa isin, nama kanaaf guddiftanii ijaartiif ilmaanirra, sanirraa isa dhorgitan, rabbii keessaniif hin guddiftan, qulqullaa'ee guddate, san irkiftan gama isaa yaada kana addaan qooduufi. Maaltu too hongora keessan akka dirree baase? Akkamiin ilaalta dubbii sheeyxaanaa tana keessatti? Haajaa isaa fixaaf gara laafta saaxiiba isaatiifis mootii musliimoota kanaas gama isaa ergita. Gurbaa warra yeraa kanaas yoo dandeesse biyyateetii baafta arra yookaan fitnaa warra nasaaratti as deemtu yaaduun danda'u. Mootichis akka san dalage Abiibakiris biyya sanirraa baasutti jarjarfate. Isaan waliinillee hidhamtoota musliimoota hedduu erge. Qaadiifis waraana isaarraa godheef nama isa eegu hanga inni bakka nagayummaa isaa gahutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota peejii Gaaddisa Islaamaa. Arraan tana qissaa torban kana hojjechaa turre warra afaan Oromootiin hojjete sanii wajjin kan wal isin barsiisu ta'a. Qissaa Abiibakir Baaqillaanii sanii wajjin wal isin barsiisa warra hojjete wajjin. Durirratti gaa kaniin yoo jiru obboleessa Kiyya eenyu isin jaan? Maqaa Kiyya Saadaam Abdullahi Sa'iid naan jaanii. Egaa gaheen gartee hojii xiyyaatillee qaadii musliimtootaa ta'eetiin bakka bu'ee hojjette. Achirratti qaadii musliimtootaa taatee hojjette jechuudha. Akkasii. Mee gizeenii fi qaadii musliimtootaa ta'ee hojjettu mee gizee yeroo waan ta'e wanta akka dubbistu takkaise waama qonnamanni nama qonnamaanuma jira. Mee maalfaas qonname achirrattati? Wallaahi yoon fi kan dubbannu taate waan kana torbaan takka nurraa fudhate walumaanu hundinuu jechuudha. Akka malee ni ulfaata. Maaliif akka nagarte ammas sagalee nama sanii fakkeessuun ammas istaayila inni itti jedhuu fi yeroo sagalee baasu kana hundaa'u isa gartee isa fakkeessuun waan jabaataati. Ammallee gizeen fi gartee jettu yeroo hedduu irra deddeebita. Gartee akka malee dadhabbii qaba. Ati immoo bareeda inshaallah. Irra guddaa beekta hawaasni keenya duraan kana afaan Arabumaatiin takka isa afaan Amaariffaatiin kan jijjiiramee jiru. Afaan Oromootiin amma gizee bifa kanaan dhufu namni hedduu irraa gammadee jira. Akkasumas ammoo waan kana fuulduraafis akkam gadda? Inshaallah fuulduraafillee waa hedduu hojjenne abdii qabna. Kana qofaa miti. Waa hedduu waan gartee uummata keenyaaf bu'aa qabu jennee kan hojjenne karoora lafa kaanee jira inshaallah. Inshaallah rabbi walumaan walaafis wanna. Mee bikka sanirra bikka itti wanni karaa dhagaa sanirra takka nuu jeeme? Qaadii musliimtaa bikka sanitti jecha takka nuu jee? Egaa bakka xiqqoo gartee irraa nama laafattu jira bakka hunda beeta. Nama laafattu moo si laafattu? Na laafattu. Ati sagalellee na qaqqabamtu nuwan jaati. Dibabaas jira. Ruhi rabbiiti jecha isaati gabricha isaati ergaa isaati akkuma fakkaata adamu biyya irraa isa uumee eega sii ta'e jeeni boodate. Egaa akkasumas ammaan tanaa hundoo dhageessanii jirtanii obboleessa Kiyya Saadaam amma karaa obboleessa Kiyya ittiin isin dabarsa isaas akkanuma wal barroo haa ta'a obboleessa Kiyya mee eenyu isin jaan? Eenyu isin jaanii maqaa keemee hordoftoota keenyaaf dabarsinu? Bisimilaahi alhamdulilah salaatu wasalaamu alaa rasuulilah sallallahu alaihi wasallam. An maqaa Kiyya Maahir Qaasim Muhammadin jaama. Maashaallah. Gaheen tiyaa jiratti akka bataraqjeetiin akka bataraqteetiin hojjette. Olfaas galee dubbisi bataraqjeetiin baddu bataraqtee taatee hojjette. Gaheen tiyaa jiratti akka bataraqteetiin hojjette kanaga. Bataraqtee taatee hojjette jechuudha. Mee gizeenii fi raguddaa gaama maqaa kun amma warra hojjete keessaa maqaan kee kunis hedduu takka dasi jaabee daagizee yaamanuu bataraq. Mee as bee bikka bataraqe taatee hojjette san. Takka meeraa nu jeeme bakka isaas nuyi biidii ammaas sagaluma isaatiin nu mokkariiti taraayi nu gadi. An tiyya isin waa xiqqishoo. Garuu tiyya. Anaa miti arba taraksii jeega. Sitti ijoo deemaa bari. Okay.
حاجة إسا في الطاف غرا لافت صاحب إساتي فيس موتي مسلموتا خناس قما إسا إرقيتا قوقا خير خير ونما خيتو سلا خنا خناتي بريدات اكسما خنو غا بطرقيس قادي مسلمتو تاني بطرقيس خنو ما غافن نجرى اكسما بلي خياس ندوبان نبيراني خنو مجرني اسانيس خنوا ولي سمبرسيتا خسمتي ما غاخي ماير يتيني اكسما مان تنو بلسيا تخار بلسيا سندبرسا اين سينجامي ما غاخي هردوتو خنياف دبرسي مي بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مكان خيا أنا جمال علي نانجاني أنا جمال علي ما شاء الله ما أين تاتي أسرتي هجدة ما جهنت يا سخانين تي هجدة وزيرة يوخاو اتقافة ما دبهما موتي تي هجدة دبهما موتي أوكي أكسية تي هجدة Sagale ente ga heddu daka namon diba namni itti buara le mazgi dag yefatsan khayti fi kha batra kechu me sagale sanamma taruma video red danin amma tanas me tarta ka ranu devi aye inshallah sagal musanga khayti fi te sagal musanga ranu devi esem muslim toni gosuma de demtan ايس مسلم تو اني غسوم ما ددينتن لبوت يسني فارال غودتني يهودا فودو يوخانو نصارى فودو نما يسم مالي جرو فامو هين هيمتن دوبرتي يسنا كفودن سني يجو سيلين تشرا مسلم تو باندا مالكي ورا نصارى سان وانا بره مند بزملي انا بتيزن يوتون كاركتر سني تيت بزملي انا انت يشرا اكتاي ما شاء الله ونوغا بليس خنياس انان جمال اكو ماما غير تخنا وخوري واني خنا هجننتي نمني هي انغ هدودا اما قسمت يانسي بليس خيتني سين دبرسا انا بران خلو هجرت مي بليس خيا اين سين جام مكاخي هردوت تخنياف ابس بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم سلام انا مكانك يا رمضان جمال لانجاني جينو جيتي دعوتك geeno jiti yasileen qeesi teet indalaga eh karakterna khana qeesi qeesi kiraa de qeesi indalaga okay qeesi kitaa tee hojjette amma ragudaga maqa hon noji de mateni addat aa maqa noji de karakter okay me hogutaka sagale takka qeesi to yaade takka yaade ki ta mudura yanna khe sheekha علي ما خنا ملي قيسي ما شاء الله ملي ربي سيابر ملي تكاتي ليا ندمي اما اي بك قيسي تشسن تاتي خارتا سنفرتي حجته ميني في تكرانو جي ميماتي هردوتو تخنيا يدچسو فيديو سلاني جراني يدچو داب مي تكا ساغل مساني نوجي اوكي اي نتيحم يا قادي وان جارتي النبي خيسني دليدي وان سنتاتي وان سن دربتم تيم بدي سنرا خناچو وين ماشاءالله لقيت انجرا ورا رسول الله لقيت انجرا كوينو هنا تي قاتل لي خانه قبل جان كوكا كوكا خانه قبل كوكا دسنو جوغا مي مدنون سمدت نجرتي يرو حجت يا مدنون نجرتي جي حجت نالي في سغاليت انت تن جيرتي خيساني فجسوف امس يرو يرو يا درو حجت مي وني خانه كوكا مي كفاتي وني غودي مي جچو مسن كوكا كوكا انت كان اركنون دافيتي فكني ابتو كومي خبرا يرو درات في تراي ودي خان جيمو اما فكنا بكان مدو بيسي خان لديتو كوكا يدون فيدمي اما توكو نتيح مي يا قادي كوكا خان اللي فيدمي سنتر كوكا يدود دفا باكساتي كدي كوكا جيجورو فا يادي كوكا تيادين اخادادا يدو سي دفا ادي جرا مي وان كساليه كان موجوده فول درافيس افارومتين حججوف اكم قدمي ورا برات حججوف ياده حميله قبو جرا ان شاء الله هنداو ني خازنا حميله قبو سنتلن ني جنات فون ان شاء الله باذن الله باذن الله ايغا هردوت تخنيا اكما نمتن هون وبلي خياجي ولسم برسيتي وبلي سانيا تكوتو خانو خي صافي جرا موتي جبارات هي حجته نور الدين سليمان اني حالا يروتي وانت كتا كان نور سيدو هي تركم هندن ديني اساس قسم غلطو مي اناني التانسيمو ابلسخنيا عبد اللطيف عبد الرحمن خني قساتنا فان عربارا خرافان ورمو ججيري نوتلي نكا يرتي هرمانو نوغدي اما ماي وما هونداو
وهرب برم سافي وانا داد تغني نسوق كيسا جرو قالت دام ما قرئ ساتين اسم دبرسا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا لين مكان خي عبد اللطيف عبد الرحمن جامع خجمة درارتي سيناتنا سينا جمة درار جمة درا دراتي في بودا بودا سيناهي مساني تقنان رتير مادة. أوكي قالتومي مي الرغدة جي وان خنا رتي هجتو فكينيا فما خرا أفان عربي فاتي فيديو تقطرته خرا أفان أورموتي سي ججيري برسين هون دافو خنني مي مال توت سخخازة ياد خنوا كم سيدوفي. Durarati video tana hogullalu heddu video motivational tate ammas erga guddo ifheisa kabdu wanni karton le hafakatu wan jolleti tikolle hafakatu ammo nama gudda hanqafere guddate fille faida kabdi an mataqiyaf barnota wanin himbeine mekan irabarade video tana ra gafan durarar na umman khaynas namni namale jerus namni afan sanisin dagayni waan kana rafayedamu qaba yaada joofin anilleen akkan afan rumotti barreesu nataase seechu dirqama qoni namni waayid durabar anu mata qiyatti wona sinje gasaad na duran dagomale hadilas himbe qotri amman tanam male waan bikasan tane khane neved anis waayid durabar namni khayke khayadis hinda bomo ichu khaya khayra barte dura so me ati ragudda ga huji biratis ni hojjata waan adda musumata khayna hawaas khayna dabar saati jirta me malfa do ni ibrah dabar saati ti abba page hadis me asmarati himi ferugda channel knife tube namni bexu sagare tanani bexa kasuma page le tu ragudda nama page ratti ordofa kasuma channel le namni bexu ni bexa achirratti video heddu ta sena waaye sena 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 khanar daabate namni mistake dabare tolchuudaf waan fuula dura akkaran deebi amne godudaf sena tana nama barsiisa waan jaurra khe sena tana achirratti wiyaro heddu turbanitti turbanitti gagalakisaa channel na YouTube barratti mashallah namni ragudda ga naif tub saratis heddu heddu takamali wanni atchara galakistu hawas heddu kajarete wa nam heddu kha follow wede khadag ye foto chuda me amma asmarati ga wanni anijoma dage wanni worri worri jidale hundinu gafiyo ha tasigafata yo girate charran khanna besane bis tasigafata na debisu da ready dami ready me kha isa gafi gafachu hetan gafi fetil yata to taya yaro thering re gurutulle ta sin jje besi ota de tabe ten ga da charra sin yo khanna bejira bismillah radon bismillah arrahman arrahim ega obles khiya jamil gafi won fi kabatan abdulatif gafa daye gafi nan kabu garte full draft me kharori atikhat mali mali fi wonni kun kharton ato male faida guddo bu sana made gefatef imo namni garte akramal lale wan kharton kana ye hadabarse isa dabarte imo nama garte wan san irade de gefatef mali fi senan tun sena worra garte nudura dabreti wan gaggari irabarra irale barre ta ma wahid dusaka cira kha ma waan haare garte dadagayne jira amalle me full draft hawaasa qeyna xanaaf malifi yaro hiddu waana kana kana afaan oromoti dalagameen jiru hawaasa qeyna xanaaf waan hiddu kharur fatti kana bifa kanatin hagam taka jira yaro gabaabatti waana jiru mo wa yaro deeraat mo kharuran keesa jira mo jiru tanagaafitti ya okay galato ke balasanya tri galato mi me namni bira gaafi gaafachu fetane jira isa gafi wal marati ali bisufi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam me video onni khana ama senata na barri sudaf arabi farra khara wara mi faji juruf wiyangam takasi furati ana gafi gafin te destana me nam learning okay gafo dotis bismillah rekama garra wali qabo dotis ende gafin ankabu ati namni gide wada lagu mudano namanda hindabamto wa khana kasa tan qaila khatab de barreso tuan qaila gu yarati martu simudati mudanno khana wala mudanno ato batrak ni gabat tabo gabadu okay batrak ya ning dura gabat ni jiran ndura gabat ni jiran je me satin sinda barsame inni hanu de biso me aye gafi sane undao de bisbe
اوكي ان شاء الله درات بوليس خي صدام جير راهين ايغلا سينان تونغا دررتي سينا قادي ابي بكر الباقلاني جامتي دررتي ديكا شانكيستي وان كتابه غدا خيسا دبستي باستو ديكا شانكيستي سينا سا غوتو برتوان انيتي لما فرت كم اكثره وري من درا دين ربي خان النصرو خيستي اكم اكثره مالك دلغاتورن ديكا غبابا شانشان خيستي partition qaba anqas khaysatti ubachun dandahame jira sadafarratti ammas yo gafi namni kristiana tokko sigafachu dandaw yo kha namni isatti amanu sigafachu dandaw debisa akkamakka debisu qabtu deeqa sanan khana khaysatti barre jira yachu malif khana wana kana khana barudaf video dulalu sifesa kitabe dud bisu sifesa ammo senantun sena hundar wa hundaratti gabab site sena qadi khanatis barre wannisatis barre debisa enni motchao jingodes barre din islama qonis esa kature barre jiraitu gafi durati khana durat adam si debite gipti gafinde insha allah ful dura video akana heddu dalagu finiya qamna ni daleina leda insha allah garummo awas ne khayna video tan nam brango nam ne hedduna kalalu godun yonu gargare nuti wanni daleine finjurt yommo wanni daleine hundi akkan matti lafatta faadimte bilash taadimte